ولبارا دكتمي جابارا كمالا ما فتكتمي سديكا بجمو داوت توتو او ام بني او دو درسون هنكا فوتو او دوم وران نبنسو ما هرمو زوني كبالون توتا هارا لين جسات خوية بسيسيم قدنا شوابها آنا خانتا لكي ستلفوني هم نوتا اماراتين كوا مناكا ومتاف ديبي انجرات كنقافة Umroni motu mama na jirenya fi kabenya ummatai bedang kubani berpada sajra tunib sabem. Wada macafi tula maje chana mota negara te furbana kula shambara kumala mabdik demi sadiko dina walaga bahana gerda yana tera watame balari fatem. Wadina bali ana sawena ti sababat abamuro bati fumani bela saat alamu onefanon o emmeni dan kabemul isem. Dan di anu tak kujina walak galit awal unam sisu cecabung ceratun nerak koge jebah maksat dalam muhiman. Magalah fin fin neti jala bunti turban reca segan tota dan dating kawajamu ye galit ceram. Kawajamu dawat toto emen ne kunang gafoto dutim utuno duarna kunotim. Agar agaya hawas nyoromo Norway final nawe jerat tan martum. Hawas nyoromo Norway fulbana dik demi sa di baraku malamaf dik demi sa di rai egale torban toko sagan tatum sa OM ni kara online itin kope sani jerom. Media motum maaf rafabi ya takgati kan jadu koreng ende sututum sa OM ni Norway. Oman ni gudang gamfa Afrika oromon gudinna media saati wal simuk abacuf OM ni tum suk abacaram. Degar sa media wala bafi sagale sagale malayye OM من الرتم حواس نورمو نوروي في نانو شجرات تمرتو هرما چونك او دكي سنتورك اب سورمو كي ستيا كباتن جدو كورينك اندي ستو سغن تيچام او دي فنو دبلتاتي ولاكوي سبل بلاكنان كوريك اندي ستو سغن تيچاك انمو دن تيسوم او امني اجاف گررو متا سغليش انك ارفم توت هم ميديا والبام كوريتم سا او ام ان نوروي سدام سودب اني گما جرتي Daisy, you're on the Biaya kesafi alat itu ni kan nuda wata jertan asyama har kafun nuda wata orang Mia media network. Odu gal gal kan afkaban ni sini tema, odu kan sini tema ni asin asani. Odu kini jal kabatim magalah fim fim neti jal bultin turban irreca segan tota adda adda tin kabajamu egalera. Komisi ini turzimi orang Mia moga sa turban turzimi jenun segan tota bulit fufafi agar si tota adda adda thasisu egalun isa guyo tarakof si sera. Segan tota ni irreca ilat seni komisi ini chan adim si hamajiran guya har a filanu mis turizmi ormiatin akka gola bamu ibsamera. Karena malas magalu tanah no film film najiran dabalate bushov tutis segan tota ni mid agina irreca ta anifi beksis ayan irreca fa olan kopa ani jerum. Gabasa kopa isra isaba kaitanu tis netima. Irreca ayanu ta ormanto kuman kabaja tofid recho man orman segala isada ke sifatum alto konaknan itidit debum kan adif fatamut em wagota dirah magala bushof tofi horar saritim kabaja matro ijram gedugala kapsa ormo kan tati magala mfinfinem ormo di baccho fidut ade sabiccalik imsitir uksun latim baka furabafanna sabiccata udidun ayana ormo kudicca irreca ora finfinir kalagatim wagota ribbatakof shantama ol darbon malka warra gulande deb esa kamunisa yadinno yero dihotim Mani orang wah ada fi yang jumlah sahun fenne kesatu bakat dia bisa abu farsa kuda kafala erkaturam. Hamba yang kami fi malu fta ubatulam. Kapsuhat loftu magalah fenne kesatu ayani cakabaju egalun arifkan namurasalak kofsesam. Tiapana magalun fenne fi bushoftos. Fori orang wah mafi orang mias urge surat tiar gamom. Ayani kudu cihir matu tamilio na torbaul kesumbe sumbe kamu rech kabajamov kuyoni lak kaman hafani jerom. Aka uma uma ma agora chagara angarba o que chama ganeba ale moro batalila aye ya imalewa murte siwa manunu dubte
Midaginna ayyaan ichaaf kan oolan sagantoonni adda addaa wal duraa duubaan magaalota kanneen keessatti adeemsifamaa jiru. Qaamolee sagantoota miidhaginna ayyaanichaa qopheessaa jiran keessaa tokko kan ta'e Komishiniin Turizimii Oromiyaa sagantaa isaa marsaa duraa guyyaa irraa akka goolabu ibse. Guyyoota 4 darbaniif 7 turizimii jechuun labseen Finfinnee hoteela Skyliite keessattiin sagantoota agarsiisa adda addaa fi miidhagina Oromoo fi Oromiyaa beeksisan qopheessaa kan ture komishinichi. Guyyaa har'aa wal dorgommee bareedina miis turizimii Oromiyaa jedhu akka adeemsisuun ibsee jira. Sagantaalee irreechaa ilaalchisuun magaalaa Finfinneetti qophaa'aa jiran keessaa inni kan biraan sagantaa koonsartii muuziqaa fi galgala agarsiisa aadaa yoo ta'u, torban dhufurraa eegalee magaalaa Finfinneetti ni adeemsifama jedhamee eegama. Akkasumas galgala walaloo irreechaa jedhamuun kan moggaafame sagantaan addaa galma tiyaatira bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti dhaabbata bokkuu aartii jedhamuun qophaa'aa jiraachuun dabalataan illee tiyaatirri seedaa solanee jedhu galma tiyaatira giddugala aadaa Oromootti dhiyaachuuf akka jirutu himame. Haaluma walqabatuun magaalaa Bishooftuuttis koonsartii muuziqaa irreechaam artistoota Oromootiin dhiyaachuuf qophirra jiraachuun OMN odeeffatee jira. Ayyaanni irreechaa bara kana akkaatuma baratameen dirree Oromummaa fi sagaleen Oromiyaa irratti dhagahamuu fi mul'atu ni ta'a jedhameeti eegama. Oduu keenyatti aanu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa loltoota leenjisaa ture eebbisiise. Abaa'oo Waboon kan mootummaa Itoophiyaa wajjin qabsoo hidhannoo taasisaa jiru dargaggoota qabsoo karaa nagaa irraa abdii kutatanii qabsoo hidhannootti dabalamaa jiran leenjii waraanaa fi siyaasaa kennee fi dirqama qabsoo itti aanuuf bobbaasaa jiraachuu ibsee ture. Waraanni dirree kibbaa jiru loltoota haaraa tooftaa waraanaa fi siyaasaatiin leenjisaa ture wixata kaleessaa fulbaana 25 bara 2023 eebbisiisuu himeeti jira. Kaayyoon qabsoo waraanichaa mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo argamsiisuu fi mirga abbaa biyyummaa uummata Oromoo kabachiisuu akka ta'e qondaalonni waraanichaa ibsaa turanii jiru. Walwaraansi waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduu jiru karaa nagayaatiin akka goolabamuu fi yaaliin araaraa Taanzaaniyaa oddola Zanzibar keessatti adeemsifamuun isaa ni yaadatama. Oduu keenya biraatiin godina Shawaa Bahaa Aanaa Fantaalee keessatti lafoonni humnoota Amaaraatiin qabaman akka uummataaf deebi'an jiraattonni gaafatan. Lafoonni Aanaa Fantaalee waggoota sadan darban duula weerara lafa mootummaan naannoo Amaaraa baneen fudhataman mootummaan naannoo Oromiyaa deebisuu akka qabu jiraattonni Aanaa Fantaalee yaada OMN'iif kennaniin ibsanii jiru. Humnoonni mootummaa naannoo Amaaraatiin bobbaafaman kiiloomeetira 90 ol daangaa Oromiyaa keessa seenuun lafoota babal'aa hedduu qabachuu kan himan jiraattonni uummanni lafoota kana irra jiraatu buqqa'ee rakkoo namoomaa keessa jira jedhan. Lafoota humnoota kanaan qabaman kan eeran maddeen arroolee araddaalee akka iddoo guddoo iddoo qal'oo irraan buutee borbor malkaa jiloo haroo arbaa ulaagaa xinnijii qonyee michi wanjii doddottii guddoo haroressa bal'aa haroressa qal'aa funyaan booraa fi funyaan waangaayyoo fa'aadha jedhu. Humnoonni deeggarsa mootummaa Amaaraa fi federaalaatiin hidhachiifama ardaa jilaa ulfoo Aanaa Fantaalee dhuunfachuun mootummaa Amaaraa jala erga galchanii bubbuluu kan eeran jiraattonni lafoonni ulfoo fi ardaa jilaa kun uummatichaaf deebi'uu qaba jedhu. Mootummaa yeroo akka dabaree seenaatti bakkeewwan ulfoo ta'an kanaaf eegumsa taasisuu qabutti humnoonni finxaaligii Amaaraa weerara raawwatuun dhuunfatanii jechuun ibsu. Lafoota Aanaa Fantaalee kana tiksuuf hawaasni ilmaan isaa baroota dheeraaf itti gabbaraa turuu yaadachiisuun mootummaan waan biraa godhuu yoo dadhabe hidhannoo nurraa hiike nuuf haa deebisu jedhan. Humnoonni mootummaa mana jireenyaa fi qabeenya uummataa ibiddaan gubanii barbadeessaa jiraachuun ibsame. Godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Waamaa Agaaloo Ganda Goossanii Baabboo keessatti humnoonni mootummaa manneen jireenyaa fi qabeenya uummataa gubanii barbadeessuu jiraattonni OMN'tti himaniiru. Aanichatti gochoonni akkasii irra deddeebiin raawwatamaa jiru jedhan wabii xila hunda dabalata qaba. Sababa ijoollee keessantu miseensa waraana bilisummaa Oromootii fi milishaa deemuu didan jedhuun manaaf qabeenya jalaa gubuu jiraattonni mu. Maatummanni isaanii jalaa gubatu kun ijoolleen isaanii waraana qeerroo waraana bilisummaa Oromooti jechuudhaan
Terapi kan kan isanya tu anda ajaran ni cula. Kanzi mana isanya kalau sebukani mati kan mati mana sedia bahura gadi anda. Anawa magalo ganda go sani babo kan keset full bana digdemi afur barakumala maaf digdemi sadi. Dubar tiar kak alleti tati awan ina no mana ijarefi nama gargarun kam ne ilma ketu milisha ta udi deje cun jalaguban. Oso dubartin kun uffata fi midan mana ke sajiru nam fudadda jette kadattu fudachun dande sujechun waranni motumma mana shegu be barbadese jechun jiratonni man qonna ambula ta shoma dabala jeda musil mike warana bilisumma oromo da jechun haluma wal fakkatan mana sajala gubaniru jedan akkasumas qonna ambula mo sisabarra jeda mu jala mana jirenya fi babura midan da ko gubu jiratano emmeni dubbi sai mejira haluma wal fakkatun nama dagga fabdi sa jeda mu jalas manni jirenya gubate raje guyade ngadda je chum fulbana digdemi afur barakumala maaf digdemi sadi kofa gandi chatti manne njire nya ummata torba chala ngubatani rujadan namoni kunnen konna ambultota fi jiratota gandi chata ukani mumaddi oemen yaka kamu kanino jenne sababa dada chali saniti matansun manaf kabenya jalaguba nijeda bulcha ana dabballota fi milishota dabalate sababota adda adda ummatatti mattansun darar adda adda rawata jiru jechun jiratonni komatu bulcha anicha warana walintae anota olla akkanu nu kumba wayutu qafi sibu sire senun warana bilisumma oromonya chiftu jechun ajje safi qabun ana to kurragar ana biratti qabani gesun hisi sa jiru jedan ana fi gandu makana ke satti de ngadda fulbana digdemi afur barakumala maf digdemi sadi namota nagala matti benzila nakun ibidda yotti kapsisan dirmanna ummata lubbuni sani barara mera jaru jiratoni dubbivne manano tanne odi mana amanta de wajirani tuwaatu manano tanne mara fattuani tu benzila fuureni tirafarrafuurani lubbu jo lelama benzila tirafarrafani tira kansani ufatani hiri kete mata tani tiri benzila rafarrafani kansani inna wale mabugoni na ibidda hawaazi radanti tira julika namoonni kun badiin dalagan injiru kan jedhu maddi OMN gochi kun kan irratti raawwate dilbata dheengadda waaqeffannaa foso gara waldaa deemaa jiranii daandii dhuma irraa qabanii dhaabachiisuun ta'uu himee jira. Hawaas Romo khabi Kanada kutal berta magal Calgary ifnan no si jiraatan tufa fi khoreen tumsoy men flubban gaf sotuma barkum la mafti dam sadi ku yaware bo 2 PM rabbelam kabatte jeer ta khayom media sab gudaya khatay Oromia media network tumtuuf jiraane iddo walarge Parish Community Center 66024 Rundel Hon Drive North East Tachu silo de fa ne qoppe tanerra director OM nab de gene gutama dabalate matin Oromia media network na meddu targama al oromo of oromiana mantan ke jertu akum khanawa su khan ko maniti biyala takam nakami debimne jabe student de nan agenda maritanati jertu hawasi oromo khadedu takbro saskato grand peri edmonton if khannem bro iranafna jechuna feramtan ode fanno dabala tawar barbadu bilbili oqan simun kuno de pelas kudana furdu wasadi dibbe jafshane jatama furdu wasagal rannu dawdan de khun tawdin nam plas kudana furdu wasadi dibbe sagalif sadi torba tam torb sagal tama furrannu qurasa je do belbel khabra linka amna plas tokshan sadde tam torba diddam lam torba tam sagal duwa sagal tam sagal rannu argachu dande khore de gars oromia media network sadam sudap ini gamajirti of optesi yeron kiki walda macafi tulama ajjecha namo tanaga irati fulbana qurishan barakum lama digdami sadi godina wallaga baha ana gidda ayana tara watame balale fate kana males walda hankun ajjecha namo tanaga irati rawatame kanaf gaddi guddan itti dagahamu ibsaba sen addesse jira namonni humnota fin taliyi fannotin ajjefaman kunnin ormota u qofaf hala sukannesan akka ajjefaman waldan kun ibsa isa kesatte dubbate jira dabla ta isa akka tanu tisnitte himna
gochi godina wallagga baha ana gidda yanatti ummatana gaha konkolatan imala tur irattera watame gocha hedduri fasata un walda macafi tulama ibse namoni soddomi tokko olli bakkatakkatti ajjefaman kun awal chana mota sanadura humno taraya ittisabiyatin ajjefamani irratti hirmachuf osode majirani ajjefaman male yakamto tamiti jeda walda macafi tulama ibsabasin halilla wan wogota darban oromiya lita ke satra watama turan halilla wan dugugga sanyi akkata an walda macafi tulama ibsabasi ke satti dubbati والدا ما تشافي طول ما فين طالي فانو امارا في ان موت اسان ولين اجي تشا غرجمنا راوتم بلال فتيرا عليلا غرلا فينا مل لمي لي نغا قد ايانا في غوتما اورميا كي ستي يك والفكاتا اورمو رتيرا وتماجرو امني توكمان اكبلال فتون والدا ما تشافي طول ما اورموتا ادل الدنيا هندا فوامچ دي سجرا موتما نانو اورميا استي موتما فيدرالا اجي تشا موت سيفيلي قد ايانا في ان نوا شي كي ستيرا وتم الىل تش سي اب سباسين بلال فچو دبون غوچا كنا كيسا حركا wachu akika jedete jira manni mari mirgana mu Ethiopia jira mu sowa eta te kana irratti cal isu filatun dabamale haqamiti jechun waldeche qeqira walda macafi tulama dabile idil adunya walaba kan akka human rights watch fi amnesty international gocha oromia ke satte rawatamu kanaf gadifa genya fi safisan qurannu akka gaggesan ya miche gode mirga lubbun jiraachu oromo ifatti sarbun ke sattu wallaga baha fi horro guduru wallaga ke satti babalate akka jiru addese jira intali yinfanno amara werara lafa ajjesu qama hirisu samu fi buqayinsa keso humno tahdullakka aman tasisira jede walda macafi tulama akka ibsetti iyakke hamma kana humno nifintali yinfanno rawatan wisa media argachu dabun isaya do qabajeda jarmi alien siyasa ita mirgana mo mahama oromia kesatti rawata majiru satilu akka hin disne walda macafi tulama damera motumman federala fi motumman nan oromia ajjecha sahmicha fi werara lafadanga oromia kana masensu feda hin qaban jechun waldechi qeqera wadina bale ana sawena kesatti sababa dabamu robati fu umman beelaf satilamu ode fannon o imman dakabe mulise ani chatte romni wogga torba poso hin robin turu wajjin wal qabate umman ne gando ta ana sawena kesajira tu heddun qabenya isafitate harkadu watti hafu madden himan sababa beelatin umman ne gando ta ani chabu qaun magalo ta godin cha gara gara kesade mun kadate jirata akkajiru madden himani jiru hati ijo lela ma ademo lida jedam tu ana sawena magala mi chata irra sababa beelatin lafa magalatti sikun kadate ijo le ishe gudisa akkajirtu video ngora babe oemmen dakqabe irratti dubbatte jirti diradu bagaram magala badia hu qarre yani dirra jiracha jirra amba mutina jarane oida hagana hagana nubita kadatta kadatta ni dirra en rubu sajinde kadanne izan rafane garga kisa khanda nyacha yana firam barra yani jolle qabda jollele farma fi takkan qaba warana dabbunu amma hagata tu dubartin tun hala ijolle lamayo ta tu abban mana ise worana akka irgame dubatti motumman rashina kilogrami dibato komati digdama afkenna jechun hemti ana sawena ke satti namoni heddun motumman dirqisin famani humna worana atti irgamu kan himan madden matin namota gara worana irgamani rakofsat lamu o emmenitti himani jiru ademolida dabalate hawasni ani chake satti rakobilatif sat lame ummanne oromo dabilen gargar sanamo ma de garsa akka tasisanif waami ya te tijra odukena tumuratin dandina anota godina wallaggalita walqunnam sisu caccabun jiratone rakoge jiba hamafs hatilamu himan godina wallaggalita atti dandina anota akka haru nole kabba sayyo nole ganji iyubdo fi homa caccabun imalto tarakof satile jirachu madden ode fanno yemennif erganin himani jiru ودني چتي دان دين انا نولي خبا مغالا بي في انا سيو نولي مغالا دبسو ولقنم سي سوب امو دبون چچته املاف كونكولاتا ركسي جراجدان سبب اندين چچابيف كونكولاچيف توني دان دي كان ايرا املوف ني ركتو كان جدم مدن كونكولاتا دان دي كان ايرا يو املس حواس ني كبلتي دچا سدي ولكفلي دي ما جدان maddirakko kana ammo caccabu dandi tin konkolatan dabamu irra akkamadden himanitti hawasni omisha isa gabatti diye facchu hanqate jira jedan rakkon dandi kun rakko nagenya hama woggota fugodini chakesatti ummata qorajiru ciccinatti rakko ulfata jirenya guyya guyya kesatti hawasa qormata jiru akkata ihiman
Egada watot Oromia Media Network odu galgal kanaf qabanne gole be tinjira qopilen Oromia Media Network hafan ittifufu gamakiyan tortigari. Odefano Waitawa OMN YouTube irat hordofuf subscribe goda. Akkasumas fulla Facebooki Oromia Media Network kan verified ta'e like fi follow gochun OMN hordofu dandesu. Twitter irattis @OromiaMediaDan OMN argatu. Odefano Waitawa fi kulkulu OMN rat hordofa OMN ijafi gurra ummata.